Daaniin icciitii baasee ruuttaan kolfaan irra dabarsitee inni walii gallee akkam yeroo inni jedhuun ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammiif yuutiib sabskiraayib laayik gochuun na jabeessaa isiniin jedha lammiiwwan kiyya. Egaa Daaniin namoonni baay'een yeroo laayifii tiktook irra galuu ruuttaadhaanii maaliif hin gaafattuu naan jechaadha kan isin turtanii alonni naaf hin mijanne ture. Guyyaa har'aa immoo gara ishee adeemuudhaaf kaayyeffadheetoo dhufeetoo jira. Isas immoo hin gaafanneen ture harka kuduwwaa hin deemu mana carqii yookiin immoo suuqii deemneetoo wanta mucaadhaaf ta'uu ni filannaaf jedheetoo jira jechuudha. Yeroo kanattis egaa wanti Hermeellaa faanaa immoo suuta keessa ni ta'a wantoota garaagaraa Abrahaamittidhaanii agarsiisaadha kananii jiru amanuu baatus suuta keessa in amanama dhugaa ta'ee akkana ni ba'a kan jechaatoo jiru jechuudha. Egaa wanti kun immoo garuma hinaaffaa yookiin immoo garuma Abrahaamii fi Hermeellaa adda baasuuti malee ruuttaanis wanta deebi'uudhaaf jettu hin fakkaatu. Sababni isaayyuu jechuudha yeroo darbee mana keessaa shaanxaadhaanii fudhattee akka ishiin baate argitaniitoo jirtu jechuudha. Egaa geesse yookiin immoo achumaa gadi baate shaanxaa duwwaayyuu baastee jechuudha. Viidiyoodhaaf jedhanii ishiin eddesiis immoo ol deebi'uu dandeessi jechuudha. Kanaafiyyuu kun baay'ee nama dhibudha jechuudha. Haa ta'u malee gara mana suuqii deemee jechuudha waan hundumayyuu kan akka caamaa kan akka carqii kan akka bakka wanti mucaan taphatullee akka shaangulliitii wayiillee wantoota garaagaraa bitee jechuudha. Egaa uffanni daa'imaa baay'ee biyya Itoophiyaa keessatti akka widdii ta'ellee dubbachaa tureetoo jira jechuudha. Yeroo kanatti egaa bifa saasii ishiin gurgurtus innis filatanii haala kanaadhaanii gara manaa deeme jechuudha. Yeroo gara manaa deemutti jechuudha egaa Daanishiyee jettee jechuudha Daanishiyee Abirishiyyeen jettuun jedhame ani kan hin jedhu jechuudha. Sana booda bakka haala sanadhaanii kennaan fideefii dhufee akkananii dhufaa jiru waan beektuuf irribarraa kaateena heddeellee jechaanidha jechuudha kanii ture jechuudha. Yeroo kanatti akkam maal keessa jirta nagaa keetti jechuudha mooqqe damaqe yeroo godhanitti jirra galata rabbii jechuudhaan gooftaashis immoo galateeffachaa akka turte jechuudha. Dubartiin tokko jechuudha osoo abbaa manaa ishiitidhaanii kootu in araaramnaa kootu walitti deebinnaa jaalalaanii tokkummaadhaan dhala keenya ni guddifanna jettu immoo bukkeedhaan immoo jechuudha dhiira biraa wajjinidhaan jechuudha yeroo akkatti taphattee kolfatu egaa hin beeknu nuti akkatti isaan fudhataniitoo jiran jechuudha. Akkuma biraam jedheyyuu anaa qobaatti na hambistee hiriyoota korra na fageessitee meedaa irratti nagattee nama raachuudhaaf kan ati adeemtu malee dhugumaan na faana jireenya barbaaddeetii miti jedheenis akkuma dubbachaa turedha jechuudha. Keessattuu immoo mucaa kanaadhaan jechuudha nagaduma addaa kan isaan banatan jechuudha akkamittiin akka ta'e namaaf hin galu jechuudha. Baay'ee jechuudha kuni osoo barbaade irra ta'e jechuudha Abrahaamii akeekkachiisa laachuuf mirga qaba jechuudha. Namni kuni akka gara mucaasaa qabachuu hin dandeenye ruuttaa akka barbaade ruuttaadhaan sin fedhu jedheeni Abrahaamii mucaa isaa akka namni kamiyyuu qabachuu hin dandeenye yookiin immoo namni kuni akka mucaa kana qabatee hin argamne gochuuf mirga qaba jechuudha. Maaliif jennaan biyya seeraati jechuudha wanta jiramuufi inna jaalatanii eeyyamaniiti jechuudha. Akkanii waliidhaan hojjechaa jiran hordoftoota hamtuyyuu isinitti hin dhaga'amin isiniin jechuun jaaladha hundiyyuu walii galaniiti kan hojjechaa osoo jiranii. Haa ta'u malee garuu mucaa kanadhaaf yaadamuudha jechuudha. Kan qabamu akkuma barbaadanitti jechuudha. Hin beekan egaa fataa godhee jechuudha. Haa ta'uyyuu malee jechuudha. Isa kanadha isiniin jechuun jaaladha. Dingatammoo icciitii gadi baase kaayidaan ishaaniin walii galle suni akkamiinnaaniin ishiin kolfan irra dabarsite jechuudha. Hordoftoota achitti battalittu maal jechuudha jechuudha. Kanaafiyyuu hojiidha maleedhaayi oomaa Abrahaamitti deebi'uudhaaf hin fakkaattu hin sodaachisaa isiniin jechuun jaaladha gaayii akkasika. Fataadhuma jedhan qinbirrrr in ta'aa wanta akkanaa garuu dhugaa dubbachuudhaaf. Daaniin immoo qoyanii kan hin jedhu jechuudha.
bara dargaggummaa keetii osuma hin dhaabbatiin osuma wanti tokko kun kan kooti hin jedhiini haadha mucaa jechuudha. Haadha mucaa jala yeroo akkatti shirra gudi jettu maal jechuudha. Akka ishiin immoo kaffa'amtuun barbaadu jettee jechuudha. Amma dasitaa fidde oggoo otoo siin fidde jechuudha. Wayyaaf ture dabaqqee qootamoo baasawwee jechuudha. Viidiyoonni laftatti jirtu nu abaasawwee jechuudha. Ruutarraa kan bareedduu gaa'ii sumaa fi Abiraamidha jechuudha. Namoonni baay'een immoo Daanishaadhaan simataniitoo jiru jechuudha. Daanishaadhaan simataniitoo jiru. Jechuun Ruutaan amma maatii ishiidhaanii dhugumaan fedha araaraa barbaadee jetteetu timteetoo jirtedha. Namoonnis immoo keessaan immoo isaan dudubbisaa tooni jiru jedhanii jechuudha. Amma akkamitti deebitiree manichatti moo akkami wantumti keessan iyyuu namaaf hin galu siniin jechuun jaaladhaayi. Meerri walumaan ilaallakaa wanta ta'u jechuudha. Maaloo akka sirba sana fa'eetoo jala kaa'uu baatte bakka sirba mucaa kootii jedhu sana osoo jala kaa'uu baatte bareeda jechuudha. Waan tokko immoo sin fakkaatu kan nama ajaa'ibume jechuudha. Qullu xaa'eyyuu fakkaatu mucaan immoo Daanishaa kiyya. Maaliif jennaan Abiraamtutti dabqee Abiraamtutti dadhabe wanta ta'eef isa kanadha. Dammoo Ruutaanis Abiraamis jechuudha. Maali yoo maqaan keessaniidhaaf of eeggattan. Sin amma carqii bituu fi dadhabdan immoo maalidhame? Isa dhufu hunduma kolfitee simattee atamma yoomitti hin dandeessaa. Si baasaa garuu. Kun mee wanta biraatti nama jechuun nama geessamu. Xuraa'ummaa biraatti nama geessa Ruutiyyee dhugaan siin jedhe. Takka dhiira isa tokko faana kolfanii dhufe inni deeme. Isa kana immoo fidanii wajjin kolfanii needhan. Homaa baay'ee namatti hin tolu dhugaa dubbachuudhaaf. Innaas siif jedhee yookiin iyyuu sababa keettiidhaaf iyyuu jedhee jechuudha. Atis walitti araaramna wanta jettee fi Abiraam achi Edmeellaatti suu ta'ee bilbilallee kaasuu didee wanti hundumtiyyuu bitaatti galchitanii dubartoonni jechuudha. Jireenya Abiraam kanas nama gaddisiisamu. Kan jireenya Abiraam kana immoo dhaabbannaaf taansuma dhoowwe dubartoota malee wanti tokko illee hin jiru jechuudha mucaa jechuudha. Bakka kaa yookiin walitti murteessaati adda baati yookiin bakka ati Daanii faana ta'e inni Edmeellaa faana ta'u walgallakkisaa meekinuu asirra geenyeerraa hordoftoonni keenya nu faana rakkachaa turtanii nu faana dhiphachaa turtanii jedhaati jechuudha. Akkana ba'a. Dhugumaas immoo Abiraam irratti hojjechuufidha. Insobdii jettaniitu dhugaa hordoftoonni. Insobdii Ruutaanii itti deebi'uudhaaf miti. Ammas qobaadhumatti sagatuufidha. Insobdii warri jedhanis jiru. Warri immoo hin miidhamtee baay'eedhaan rakkatteetti waan baay'ee taateetti jedhanis jiru. Nuti jennee jirra jechuudha. Akka viidiyoo isaaniitti irratti dubbanna akkuma gochuun hin danda'amu. Amma kun hin bareedu dhugaa dubbachuu jechuudha. Carqii yoo ta'e Abiraam akkoo dirribii bitaaf hin turre bifa bifaan jechuudha. Abbaa eettee inni abbi barestee isaatii immoo kan kana caaluun bitaa fi wanti ta'e waan ta'eedha jecha kana diyyattu jechuudha. Akkamitti of yaaddeeti meedaaniin? Akkamitti of yaaddeetiin jedhame akkamittiidhaan? Maaliif akka isheen jaallattu garuu hin beeku malee yoo ani dhugaa dubbachuudhaaf Daanii jechuudha. Jecha hin beeku. Haasawaa hin beeku. Waan namaan jedhu hin beeku jechuudha. Guddaas xiqqaafis jechuudha lafa hin qabu isa dhugaan siniin jedhe. Ani duroota afaan akkamittiin akka ta'e hin beeku. Siniin jechuun jaalladhaayi. Ennaa kana booda sinjee qusittiin bu'uu jireenya barbaade jiraadhu. Ani garuu mucaa kiyya bichaan barbaada dheera jechuudha. Abiraamii mucaan isaa immoo kan akkattidhaan jechuudha. Akka kubbaa meedaa irraa jechuudha. Abbumti barbaade dhufee ol qabee gadi qaba jechuudha. Garuu ani too dasitaan baatuu nagarre. Sin argitanitti hordoftoota. Ani toonni baatuu nagarre jechuudha. Isa kana siniin jechuun jaalladha gooftaan koo sinaa eebbisuu eebbifamaa siniin jedha hordoftoota kee.